Addunyaa fakkeessuu, namatti of mi'eessuu, hundinuu fakkeessee of sobee jiraatu, hagayoom sobaa fi fakkeessiin jiraatu. Biyya lafaa kana hagam takka turuuf namatti of mi'eessaa irra dibaan darbu. Irra dibaan ga'e of ta'ii jiraadhu, hagam yoo turrellee 60n darbu. Jiruu kanaaf jedhee sobee hin jiraadhu, osoo naaf hin taane mi'eessee hin dhiyaadhu. Qeebaltu qeebali ani kanoo kana, jaalattuu jibbituu sobni ga'ee ganaa. Irra dibaan goonu wal taanu kanatti jiruun biyya lafaa dhugaa wajjin tolti. Wal dura qabannee garaa wal garsiifnee, hanquu walii dhiifnee waliirra dabarree, dhibdee keessa keenyaa walii galteen furree, waliin taanu tolla dhugaa walii beeknee. Hariiroon teenya dantaaf ta'uu hin qabdu, yoo taate kan dantaa irra darbuu hin qabdu. Siin baanaaf laali kan kee hiriyyummaan dantaa irratti hundaawa, hiriyyummaan kan kee gammachuu mijjaawa. Hiriyyaa gammachuu yoom mi'aasaa beektaa, qooddataan gammachuu yoom izaaba qabaa, kara deemaan feete gammachuun qooddata, gaafa gadda keetii eenyu si dhiyaata. Kara deemaan feete gammachuun qooddata, gaafa gadda keetii eenyu si dhiyaata. Hiriyyummaan dhugaa gammachuu fi gaddas walumaan qooddata. Hiriyyaa gartokkee ofirraa fageessi. Kan gaafa gammachuu durarratti hirmaatu, gaafa gaddi ta'u kan sirraa baqatu, san hiriyyaa miti jiruu keetii baasi. Hiriyyummaan dhugaa kan gaafa rakkooti. Aantee fi alagaa adda baaftuun cinqii, kan gaafa rakkinaa jaaladhuu jabeessi, san hiriyyaa dhugaa hundumaa caalchisi. Kan gaafa rakkinaa jaaladhuu jabeessi, san hiriyyaa dhugaa hundumaa caalchisi. Tanuma.